Yeroo Waaqayyo malee waa tokko gochuu hin dandeenye. Yeroo Waaqayyo of danda'a waan ta'eef. Yeroo isaatti baasuun jireenya isaa waan baay'ee yaadate ta'uu danda'a. Eliyaasiin waan baay'ee yaadate ta'uu danda'a. Yeroo isaatti waa yaade waan sun ta'uu waan dideef Waaqayyoon jiru miti. Waaqayyo jira. Dhugaadha Waaqayyo jira. Inni galaanni isa daangessu hin jiru. Gaarii isa dhabu dura goree harka isa qabu hin jiru. Harki isa dura goree isa dhaabuu danda'u hin jiru. Deemaa gara jireenya keetii dhufaa jedhe. Ameen Waaqayyo deemaa gara jireenya keetii dhufaa jedhe. Namoota kaleessa dhiingadda gara jireenya namicha kanaa dhaqanii eenyuudha dabaluudhaan waan kaa'in qabu. Namoonni baay'een gara jireenya keenya kaleessa dhufanii furmaata kennuu dadhabanii ofirra deebi'an jiru ta'uu danda'a. Waaqayyo garuu hin beeku waa'ee booddee kunsiif waa'ee furmaataa jechaa jira. Ameen Waaqayyo waa'ee furmaataa jechaa jira. Wangeela gooftaa keenya Iyyasuus Kiristoos wangeeluma Yohaannis boqonnaa 9:1 kaasee dhaqee dubbismeeni. Dubbii jabaa tokko argina. Iyyasuus Kiristoos gooftaadha. Yesuus utuu darbuu nama dhaloota isaatiin jalqabee nama jaalamaa tokko arge. Yommus bartoonni isaa barsiisa namni kun cubbuu eenyuutiif jaamaa ta'ee dhalate isatu yakke moo yookiis abbaa isaatii fi haadha isaatu yakke jedhanii Yesuusin gaafatan. Yesuus immoo deebisee inni cubbuu hojjeteef yookiis abbaa isaatii fi haadhi isaa cubbuu hojjetaniif isa fayyisuudhaaf wajjin Waaqayyo akka mul'atu jaamaa ta'ee dhalate malee. Waaqayyo si haa waan gombisaa keessan keessaa fitu Waaqayyo deebisa. Waaqayyo si haa eebbisutti jedha. Yesuus Kiristoos gooftaadha. Lafa kanatti immoo namni dhaloota isaatii kaasee jaamaa. Dhaloota isaatii kaasee maalidha? Jaamaa. Haalati keessa jirtu gaaffii baay'ee kaasisuu danda'a. Garuu furmaata qaba. Ameen furmaata qaba. Furmaata qaba ilaani. Furmaata qaba. Haala isin keessa jirtan hin beeku garuu furmaata qaba. Ameen. Dhugaadha furmaata qaba. Lafa kanatti namni gaaffii kaasisa jalqaba bartootuma gooftaa Yesuus Kiristoos. Yohaannis fa'a, Phexros fa'a, Yaaqoob fa'a. Akka isaan jiran namichi jaamaa matee waan dhalateef sababa cubbuu eenyuu feeran. Haalati keessa jirtutti maqaa kan baasan lakkoofsan qaban. Haalati keessa jirtu maqaa kan laatan lakkoofsan qaban. Sababa kan itti barbaadan lakkoofsan qaban. Yesuus garuu furmaata qaba. Ameen. Ameen. Yesuus furmaata qabaan jedhe. Ameen. Waan nama ajaa'ibu sababii cubbuu nama tokkoof ni jedhe Yesuus. Waan baay'eetti maqaa kennuu danda'u jireenya keerraa. Waan baay'ee ol buusanii kan buusuu danda'u. Garuu hiiki isaan harka jiru. Wanti isaan gochuu danda'an yoo jiraate waa'ee jireenya keetii bulanii ka'anii ooluu moodeessu duwwaadha. Waaqayyo kunuunsa kana sitti furmaata qabaan jedhe. Ameen. Ameen. Waaqayyo furmaata qabaan jedhe. Ameen. Sababii eenyuutiif jedhan. Sababii eenyuuf rakkatu. Sababii eenyuuf rakkatu. Sababii eenyuuf bifisaan hin deemu bishaaf hin deemu. Sababii eenyuuf rakkina kana keessa jiraatti dhuma kana keessa jiraatti jedhanii kan maqaatti moggaasan baay'eedha. Waaqayyo akka furmaata jiraan jedhe. Afaan qabsiisaan jedhe. Gaafa Waaqayyo rakkina keessa deemaan furmaataan namoota baay'eetu afaan qabatee fuula deebi'a. Sababii isaa kanaan booda maqaan qabanidha. Sababii isaa kanaan booda waan itti waaman kan biraan qaba waan ta'eef Waaqayyo xumuratti godhaan jedhe. Warra maqaasatti moggaasaniitti itti waamanitti Waaqayyo xumura godhaan jedhe. Sababii eenyuutiif jedhan abbaa isaa moo haadha isaa moo isatti cubbamaadha jedhan. Haalli nuyi keessa jirru yeroo baay'ee namatti gaaffii ta'uu danda'a. Sababa inni naafatee maal ta'e duwwaaf miti beekaa. Sababa inni jaamaa ta'e duwwaaf miti beekaa. Yoo jireenyi kee wal adeemuu jalqabees silaa waan qabummaan hojjetu qabaayee sabiyyaan haasaadha. Mana keessaa waan qabaayee namni maqaa namaa kennuu hin gahu. Garuu haala namni keessa jiru furmaata namaa ta'uu danda'u. Sababa tajaajila isaaniin kaa'ee xinnoo ishee wal deemuu jalqabeef sooshaal miidiyaa kanarraa waan baratame tokkoon isinitti hima. Inni xiqqoo ishee faarfannaan qajeelee faarfachuu jalqabeenyaan karaatti mataa keessa kan ta'anii kan teessisan barbaadu. Lallabsaa toora galee fi
lallabuu jalqabnaan karaatiin mokolee buusanii galteessi kan barbaadu. Hawaasa keenya keessatti kanatu baratamaa. Hafuura kana Waaqayyo nurraa haa cabsu. Ameen. Waaqayyo nurraa haa cabsu. Sababa hiyyummaa duwwaa miti. Sababa dhukkubaa duwwaa miti. Sababa si mijachuu duwwaa miti. Duwwaa ta'e mitiif kan isaan maqaa si kennan. Kan isaan maqaa sitti moggaasanii si waaman. Gaafa si mijatu iyyuu maqaan dhabu. Waan kan biraa waan hojjetu qabaa'e. Bakkee kana waan baay'ee taasaa. Hafuura kana Waaqayyo nurraa ifatu. Ameen. Waaqayyo nurraa ifatu. Guyyaa tokko gargaaruudhaaf gara isaan namni garuu maqaa baay'ee qabu. Guyyaa tokko lafa inni dhufee jiru harka qabanii kaasuudhaaf namni garuu maqaa baay'ee qabu. Waaqayyo nu haa gargaaru. Ameen. Waaqayyo nu haa gargaaru. Waldaan dadhabbii qabaa dadhabbii isheetti kadhannaadhaan furmaata ta'uudhaaf fiigi. Arraba qabattee hin fiigin. Geggeessitoota rakkina qabaa. Abboota furaa rakkina qabaa. Itti dhiyaadhu wajjin haasa'i. Bakkee irraa arraba qabattee hin fiigin. Waaqayyo isa kana jaallatu. Namni furmaata ta'uudhaaf guyyaa tokko fiigu hin jiru garuu maqaa baay'ee namaa kenne mandara kana keessatti. Wal waamee mandura kan dhufu jira maqaa namaa akka biraa gochuudhaaf garuu guyyaa tokko jilbeenfatee kana teemme. Yesuus eessaa dhufee guyyaa tokko jilbeenfatanii Waaqayyo irraa dhawaafachuudhaaf yeroo isaatti jilbeenfatan fariisota nagar. Garuu karaa itti naqeessanii kiyyoo keessa ta'uusan karaa baay'ee barbaadu turan. Isuma gaafanii dachaa darbee jiraarras. Museedhaan moo miidhabbatu dubbii Musee Waaqayyo irraa fuudhee moo miidhabbatu garuu Yesuus eessaa dhufanii erga sanatti miidhagoo dadhabani isa hubachuu dadhabani namni jilbeenfate waa'ee Yesuusii Waaqayyoon gaafatan jiru. Waaqayyo moo miidhabbatu garuu Waaqayyo waa gargaaru. Ameen. Waaqayyo waa gargaaru. Furmaata siif kennuu bira Waaqayyo waan ofii keessa keessatti waan baay'ee gadi qabdu anatti sitti dubbachaa jira Waaqayyo. Caalaa takka seenee caalaa magaalaa caalaatti dhiyaatee garuu akka obboleessa dhugaa Kiristoos keessatti safareetti guyyaa tokko caalaa ofiitti qabee caalaa waan nati keessa jirtu ittiin jedhee ta'e fakkeenya fudhadhu. Baay'ee keenya akkas. Waaqayyo nu haa gargaaru. Ameen. Waaqayyo nu haa gargaaru. Namni kun egaa dhaloota isaatti kaasee